Ashamaa akkam jirtan nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota YouTube chaanaalii kootii warri taatan, hordoftoota YouTube chaanaalii kootii warri taatan nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu. Ani baay'ee nagaa fayyaa kooti. Isinirree baga nagaa fayyaa taatanii isiniin jedha. Nageenya waaqayyo hunda keessaniifuyyuu bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu isiniin jedha. Warroonni haara taatan YouTube chaanaalii kootii faana dhufu isiniin jedha. Warri haara taatan subscribe godhaadha. Na warri duraan immoo like godhaadha. Barumsa addaa qabnaarra barumsi qabnu waa'ee appilii waliin ilaalla. Appilii hundi keessanuu ni beektu garuu yaa akkuma suura irratti agartan kana warri hin beeknerre na appilii yaa hundi keessanuu ni beektu. Na faayidaa isaa ilaalla. Faayidaa inni nuu kennu keessaa 10 waliin ilaalla. Faayidaa appilii irraa argannu jechuudha. Innaa isaanis maal akka ta'an tokkoon isaa waliin ilaalla. Innaa na waliin turaasiniin jedha. Okay. Tokkoffaa irratti faayidaa appilii irraa argannu tokkoffaa irratti dhibee kaanserii nurraa ittisa. Yeroo appilii sooranne dhibee kaanserii nu hin qabu jechuudha. Lammaffaa irratti fayyaa lafee keenyaatiif gaariidha. Appilii yeroo sooratan lafeen keessanirree fayyaa qabeessa ta'a jechuudha. Sadaffaa irratti fayyaa sammuu keenyaaf gaariidha. Sammuu keenyaaf irree appiliin baay'ee gaariidha jechuudha. Afuraffaa irratti kolesteroolii qaama keenya keessaa ni xiqqeessa. Shanaffaa irratti fayyaa onnee keenyaaf baay'ee gaariidha. Onnee keenya akka nu hin dhukkubneef gahee guddaa taphata jechuudha yeroo appilii nyaatan. Ja'affaa irratti qaamni keenya dhibee garaagaraa irraa akka dandamachuu danda'u ni gargaara. Akka yeroo dhibeen irra nu qabe yaa qaamni keenya dafee ni dandamata jechuudha. Dhibee san jechuun irraa fayyuu danda'a jechuudha. Yeroo sooratanitti yeroo appilii sooratan jechuudha. Torbaffaa irratti immoo dhibee asmiif irree ni fayyada. Warri dhibee asmii qabdan yoo appilii nyaatan baay'ee gaariidha. Saddeettaffaa irratti immoo qulqullummaa fi fayyaa ilkaan keenyaaf ni gargaara. Ilkaan keenya qulqulleessuuf fayyummaa ilkaan keenyaa eeguudhaaf appiliin baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Saglaffaa irratti immoo carraa dhibee sukkaaraa qabamuu keenya ni xiqqeessa. Kurnaffaa irratti immoo furdina qaamaa garmalee nurraa ittisa. Faayidaa hedduu waan qabuuf appilii haa soorannu isiniin jedha. Faayidaa isaa tokkoon isaa waliin ilaallee jirra. Kanaafuyyuu hundi keessaniyyuu faayidaa appilii kurnan kana akka qabu beektanii soorachuu qabdanii jechuudha. Warri appilii hin jaalannerre yookiin immoo warri appilii hin nyaannerre jechuudha. Appilii sooradhaa isiniin jedha. Appiliin bakki dhabamee hin jiru. Biyya keenya irra ni jira, biyya alaa irra ni jira. Biyya dhabamee hin jiru. Biyya keenyatti yaa hin beektanii baay'ee qaaliidha. Kiiloo tokkichi hedduu qaaliidha. Sababni isaa waan faayidaa kan hunda qabuufis baay'inaan biyya keenya keessattis waan hin oomishamneef na fakkaate. Garuu biyya alaatti immoo yaa hagas mara wuddii miti isiniin jedha. Keessatti ijoollee biyya arabaa jirtan itti fayyadamaadha isiniin jedha. Maaliif appiliin mana dhabamee hin jiru waan ta'eef na yeroo argattanitti sooradhaadha. Baay'ee gaariidha appiliin isiniin jedha. Kanaafuyyuu barumsi keenya irraa waa'ee appiliitii appilii yeroo soorattan faayidaa irraa argattan isinitti himee jira. Kanaaf marti keessaniyyuu like godhaadhaa akkuma dhaggeeffattanii xumurtanii isiniin jedha. Barumsa biraatiin immoo haga walitti deebinutti nagaan naaf turaa isiniin jedha. Warri haara taatan subscribe gochuu hin dagatinaadha. Dhaggeeffattanii tuma bira hin darbinaadha. Subscribe godhaadhaa isiniin jedha. Ittiin kaffaltanii waan ta'eef subscribe gootanii yoo like gootan
naana fayyada sinin jedha. Kanaaf waan waliin turtaniif waan dhaggeeffattaniifis galatoomaa sinin jedha. Inna barumsa biraatiin walitti deebina. Amma sitti turti gaarii mara keessaniif iyyuu bakka jirtanitti nageenya Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Daqiiqaa isinitti hin dheeressu. Inna yeroo isinii qusachuudhaaf jechuudha. Inna kanaaf marti keessan nagaa fayyaa taadhaa galatoomaa sinin jedha. Bye bye.